Ogummaan hunduu dhamaatii fi murannoo gaafata. Moodeloonni bu'aa bayii hedduu keessa darbitanii har'a eebbifamtanis baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Hundaa ol isinis anaanis kan asiin naga'e Waaqayyoon maqaa isaa haa ulfaatu guddiseen galatoonfadha. Manni barumsaa Hawwii Modeling Academy erga hundeeffamee yeroo gabaabaadha. Moodelistoonni har'a eebbifaman kunis warra jalqabaati. Moodelistoonni ogummaa moodelingiin leenji'anii har'a eebbaaf qophaa'an shamarran 40 fi dhiirota 12. Walumatti qabaatti moodelota 52. Leenjii kanas kan fudhatan afaan Oromoodhaan leenjii baatii 6 oliitiif kennamaa ture warra sirnaan xumuranidha. Hawwii Modeling Academy wanti adda isa godhu leenjii moodelummaa afaan Oromoo biyya keenyaa keessatti yeroo jalqabaaf akka eegalamu gochuu isaati. Galata Waaqayyoo itti milkoofneerras. Gaafan baadiyyaa Oromiyaa lixaarraa gara handhuura Oromiyaa dhufu kaayyoon koo hojii tokkoon mataa koo danda'uu ture. Akkan dhufeen barumsa faarmaasii eegalee namoonni hedduun hojjaa koo waan ilaalaniif gara ogummaa kanaatti na dhiibaa turan. Anis barumsa faarmaasii kiyya haalaan itti fufee moodelingis biratti barachuufan seene. Akkuma leenjii koo moodelingii xumureen mana barumsaa koo kana banachuuf karoorfadhe. Abbaa koo obbo Habtaamuu Qalbeessaa fi harmee koo aadde Tigistii Tolaa mari'adhee hamilee naaf laatanii hanga humni isaanii danda'es na gargaaranii, kanaaf Waaqayyoo gaditti harmee koo fi abbaa koo isaan fuulduratti galatoonfachuun barbaada, galatoomaan jedha. Kana malees warri jalqabaa hanga dhumaatti na duukaa dhaabattanii akka kaayyoon kun galma ga'u na jajjabeessitanii fi maallaqaan na bira dhaabbattanii hedduu hunda keessanii galatoomaa jechuun barbaada. Addumaan karaa hundumaan kan na tumsee pirezidaantii, itti aanaa pirezidaantii diyaaspoorota Itoophiyaa obbo Dammaqee Nagaasaa guddaa galatoomaa jechuun barbaada. Akkasumas itti aanuudhaan kiliinika lubbuu specialized isaanillee baay'ee waan na bira dhaabbataniif isaaniin illee asumaan galatoonfachuun barbaada. Akkasumas biyya bakkee irra ta'anii kan na deeggaranii obboleessa keenya Maajilaan kitaabaa yookiin Tulluu kitaabaa biyya Neezerlaand irraa, akkasumas Shaaruu Hulluuqaa Ameerikaa irraa, akkasumas Taaree Tokkichoo Ameerikaa irraa isaaniinis guddaa galatoomaa jechuun barbaada. Dhumarratti dhaamsi ani eebbifamtootaaf qabu, ani kaleessa akkuma keessan ogummaa moodelingii baradhee wayitan eebbifamu mul'atan qabaachaa ture. Mul'anni koo mana barumsaa Hawwii Modeling Academy kan hundeessee isin dabalatee moodelistoota hedduu horachuudhaan moodelistoonni har'a eebbifamanis anarraa muuxannoo fi ogummaa barataniin boru sadarkaa addunyaatti akka biyya keessan waamsistan cimsitanii hojjechuu qabdu. Ciminaan hojjennaan wanti hin danda'amne hin jiru. Guddaan mul'ata ofii irratti cichanii hojjechuudha. Kanaafis Waaqayyo isin haa gargaaru, galatoomaa.